Harka fuunee nagaan Kiristoos Yesuus bakka jirutti hunduma keenya wajjin haa ta'u. Kun televezyiinii mo'aa qophii aadaafniiti. Sagantaan keenya dilbata waaree booddee sa'aatii 8 irraa ka'ee yeroo hundumaa kan isinii samtoo yommuu ta'u, sagantaa keenya keessatti aadaa fi duudhaan Oromoo bifa faarfannaatiin kan isiniif dhiyaatu ta'a. Ani qopheessaan sagantaa kanaa faarfataa Henook Joorjiiti. Akkasuma ogeeyyolii kaameeraa fuullee koo duratti argamanii Fiqiruu Hayileedhaa fi Abdii Qalbeessaa wajjin ta'uudhaan akkasumas editara keenya Feebanii wajjin turtii gaarii isiniif hawwinaa nu wajjiniin tura. Deebinee dhufneerraa egaa guyyaa har'aa keessummaan an cina kootti qabadhee argamu Sanyii Abajjee jedhamaa faarfataa jabaadhaa fi yeroo ammaa kana dhaloota kaan keessaati kan ijarra buufannee abdii boriif eeggataa jirru keessaa isa tokkodha. Mee of beeksisee lafatti dhalatee fi haala tajaajila isaa akka inni jalqabee isuma wajjin turtii gochuudhaaf isarraa dhageenyame. Ishii galatoomee Henookii waaqayyo guddaa isaa eebbisuun jira carraa kana naalaachuu keefi akkasumas televezyiinii mo'aa hedduun galateeffadha. Waaqayyo isin eebbisuu ani maqaan koo Sanyii Abajjeen jedhama. Nan faarfadha waaqayyo nan faarfadha jechuudha. Kana malees immoo nan baradha si bukkeetti waaqayyo na gargaaree karaa hundumaatiin mul'achaa jira jechuudha. Waaqayyoof galannaa ta'u. Ani bakka itti dhaladhe magaalaa Sibuu Siree jedhama. Magaalaa Sibuu Sireetti dhaladhe. San booda immoo iddoo garaagaraatti sababa haala hojiitiin faamiliin haala hojiitiin iddoo garaagaraa sababa dhaqaniif iddoo garaagaraatti baradheen jira. Irra caalaa garuu naannoo Naqqamtee faamiliin sababa jiranii fi achis tureera baay'ee isaa. Naqqamteetti hojii baay'ee hojii tajaajilaa kana baay'een waaqayyo na gargaaree achitti jalqabnee achi immoo kunoo gara isa caalutti deemaa jirran jedha. Iddoo hedduuttidha kanani namoonni gumaacha naa godhanis iddoo hedduu jiru. Iddoo kana qofan jedhu Finfinnee irra yoo jette faamiliin garaagaraa jiru akkasumas namoonni waaqayyo jiru. Naqqamtee immoo akkasumas namoonni garaagaraa namoonni ani akka ijootti kaafadhu namoonni hedduun jiru. Isattaanutti siniifan hima jedhee yaada maqaa isaanii tokko tokkollee. Gooftaan isin eebbisu. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaa fi biyya keessa teessanii nu hordofaa jirtan. Egaa televezyiiniin mo'aa akka haaraatti bifa haaraatti amma sagantaawwan hedduu qabatee dhufuuf jira. Kana booddee isaan keessaa tokko dhaloota guddisuu fi dhaloota ijoollee VCD hojjetachuu hin dandeenye akkasumas audio hojjetachuu hin dandeenye bifa itti gargaarlee ol fuunee kaasnuu fi akkasumas immoo dhaloota akka kanaa reefu guddachaa jiran ol dhufaa jiran jajjabeessanii tumsanii galmaan ga'uu irratti hojjechuudhaa fi abbaan qabeenyaa dhuunfaa televezyiinii mo'aa akkasumas gaggeessaa liidistaar kan ta'anii luba Dr. Gammachiis Dastaan kanarratti hojiin gurguddaa akka hojjetamu ergaa dabarsaniiru. Nus tattaaffii kanaa keessa jirra. Kanumarraa ka'uudhaan obboleessa keenya Sanyii Abajjeenis ijoollee reefuu ol adeemoo guddataa jiran jajjabeeffamuu qaban keessaa isa tokko ta'uusaa gamanumaan hordoftoota televezyiinii mo'aaf dhaamaa. Mee sagaleen Sanyii Abajjee maal akka inni fakkaatuu fi bareedina isaaf miidhagina isaan illee nama baay'ee jechuudha. Sagalee isaa mee walii wajjin faarfannaa sagalee waaqayyoo isarraa waaqeffannee walitti deebina. Inni maqaa kee jaallatu si waaqessuu fi qusatu haala mul'ataa jiru caalaa Dasate waqlala Samni maqaa kee jaallatu si waaqessuu fi qusatu haala mul'ataa jiru caalaa Dasate waqlala Anis gengo si waaqessuudha Yeda lokoti si jaajachuudha Anis gengo si waaqessuudha Yeda lokoti si jaajachuudha Sin waaqe
Garbu volkauna lota tesorah gasimu sugota umri undiru keti jedani siwamatu moti garbu volkauna lota tesorah gasimu sugota umri undiru keti jedani siwamatu Baradursite kan turte alfa omega kan taate nundumtu si beka waaqaaf lafarratti mootetta baradursite kan turte alfa omega kan taate hundinuu si beka waaqaaf lafarratti Moteta, motin, barri barang nigederama. Wallalan bekan tikanis Buddha ni calama. Motin, barri barang nigederama. Wallalan bekan tikanis Buddha ni calama. Kan sigitu hinjiru. Innalatu inargamu atko baake goftada moti rajiratada kan sigitu genjiro innalatu inargamu atko baake goftada moti rajiratada motin barri bara nigederama wallalan bekan tikanis Buddha ni calama motin barri bara nigederama wallalan bekan tikanis Buddha ni calama kan sigitu hinjiro hinnalatu nargamu atko baake goftada moti rajiratada kan sigitu hinju inalatu inargamu atko baake goftada moti rajiratada kan sigitu hinjiru inalatu inargamu atko baake goftada moti rajiratada kan sigitu hinjiru inalatu inargamu atko baake goftada moti rajiratada Hallelujah. Tole kabajamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa waaqeffannaa obboleessi keenya godhe irratti guddaa akkasin eebbifamtanii fi akkasin itti gammaddan abdii isinirraa qabaa. Yeroon si arguudhaaf
yaalii gochaa ture keessatti odeeffannoo garaagaraa fudhataan ture. Barataa yuunivarsiitii keessatti focus ministirii keessaa akkati faarfannaa gama sanatti tajaajila akka gochaa turtee fi akkasumas immoo namoota yeroo ammaa kana immoo faarfannaa qofa irratti hundaa'aniifis nuti faarfannaa qofa irratti hundaa'uu hin qabnu barachuun nurra jiraata tarkaanfachuun nurra jiraata ilaalcha jedhu qabda kan jedhu odeeffannoo qaba. Mee akkaataa yuunivarsiitii keessatti itti tajaajilaa turte akkaataa itti tajaajila jalqabdee fi ilaalcha kee kana daawwattoota keenyaaf nu ibsi. Tole egaa gooftaan si eebbisu hin oke. Baay'een si jaalladha beektamanii. Tole. Dhugumara tajaajila keenyaa fi hundeen Kiristoos yoo ta'e iyyuu kan nuti tajaajillus yookaan kan nuti faarfannuufis isa yoo ta'e iyyuu waa tokko nana mana yeroo hundumaa sochii mataa keenya gochuu qabna jedhee nana mana namoonni lafa kana irratti akka faarfannu waamne maaliif Phaawulos bara tajaajilaa turetti tajaajila isaa qofaa irratti focus hin goone halkan dunkaana hodheetudha kan inni gurguraa ture guyyaa immoo tajaajila isaa irrattidha kan inni hojjechaa ture kanaaf faarfattoonni keenyas namoonni hedduun keessumaa faarfattoonni afaan Oromoo keenya hinaaffaan isinirraa qaburraa kan ka'e hedduu akkasiin karaa gara biraallee mul'atan barumsa qofa mini mul'achuun karaa gara biraallee jira karaa daldala garaagaraatiin wantoota garaagaraatiin mul'achuu hin dandeenya ani immoo karaa barumsaallee haalota tokko injifadhee nan ba'a ikoonoomii kanas jedhee haalan itti adeemaa jirutu jira waaqayyoof haa galatu waaqayyo na gargaaree yooma cimeyyuu daandiinsaa tajaajila wajjin deemsisuuni gooftaaf haa galatu waaqayyo na gargaaree digirii tokko mana barumsaa dhuunfaa new generation irraatiin Naqamteetti baradheen jira akkasumas immoo barana amma Wallaggaa Yuunivarsiitii irraa injiinaringiidhaanis barana nan eebbifama waaqayyoof haa galatu kan hundumaatti gargaarsa kootiin yookaan ogummaa yookaan dandeettii kootiin miti waaqayyo na gargaareetudha haala tajaajilaa kana keessatti immoo akkamittiin wal bukkee deemsisaa turte yoo itti na gaafate maal ture barumsa koofis yeroo iskeejulii mataa koo nan qaban ture jechuun barumsa koo irratti barataa amma kanaatti cimaare yoon jedhamu baadhe barataa of danda'ee adeemuu fi barataa of danda'ee ofiisaaf hojjetudha nan jedhama jechuun haala mana barumsaa keessatti barataa of danda'a barataa immoo irraafee namoota gara biraaf ta'u barataa barumsa danda'u akkas jedhamee ilaalchi garaagaraa jira waan ta'eef haala mana barumsaa keessatti iddooma jiru hundumaatti sadarkaa qaba waan ta'eef namni hundumtuu. Kana jechuun tajaajila koofanii focus achuma Wallaggaa Yuunivarsiitiin baradhanii Wallaggaa Yuunivarsiitii keessatti focus ministirii keessa nan tajaajilan ture achi keessa akkasuma faarfannaadhaan nan tajaajilaa vookaalii garaagaraa tireeningii laachuudhaan nan tajaajilaa haalota tokko haalota isaan koreen irratti na barbaadaniini gadi jechuudhaan isaaniif ajajamuudhaan nan tajaajilaa waldaan koomachuma waldaa assembilii akkasumas otoo hin galateeffatiin namni hin darbine paaster Malaakuu Zallaqee hedduun jaalladhaanii hedduu natti dhameera tajaajila koorraaf baay'ee naman guddaa galateeffadha akka kanaa ta'uuf illee nama hedduu nama tube akkasumas paaster Oliiqaa baay'ee paaster Oliiqaa olaanii baay'ee hedduun galateeffadha akkasumas namoonni hedduun jiru na booddee namoonni akka yeroo kana barumsa koofis jabaadhu haalota garaagaraa keessa jirutti illee akkan jabaadhuuf barumsa koottis karaa garaagaraatiin cinaatti wantoota garaagaraa akkan hojjedhuuf namoonni na gargaaran. Kana jechuun tajaajila kootti illee akkan cimu namni tokko si booddee jiraate jabaadhu siin jedhee dubbii sagalee waaqayyootiin si utubee si jajjabeessinaan hedduu wanta garaagaraatti deemuu hin dandeessa. Kanaaf faarfattoonni keenya illee isa dhugaa namoonni barachuu qabnu yookaan dandeenyu barumsa keenyaan tajaajila keenyaan waaqayyo karaa hundumaa akka nuti eebbifamu maal Luqaas fa'aa dooktarii turani. Isaan ko achi keessaa waamamanii barreessaa wangeelaa ta'anii namoonni garaagaraa iddoo garaagaraatti beeknu ogummaa garaagaraa qabu turan ogummaa sanaan tajaajilaa turan waaqayyo namoota beekumsa qabanis akkasumas immoo namoota baratan akkasumas namoota hojjetan hedduu hin barbaada maaliif mana waaqayyoo keessatti faarfannaaf illee wantoota hedduu maaliif keessumaa afaan Oromoo irratti aartii keenya kana mul'isuu fi barumsa hedduu nu gargaara maaliif addunyaa wajjinii afaan hamma kana ga'u afaan saba bal'aa kana baannee addunyaa irratti mul'achuu qabna jedhee yaada. Kanaaf hundumti keenya karaa hundumaatiin mul'achuu qabna jedhee yaada. Kana mitiiti ijoolleen keenya darbanii afaanota garaagaraaf illee eebba ta'aa jiru ijoolleen keenya baay'ee cimoodha jechuu barbaadeen jechuudha. Kana jechuun ani focus keessatti gaafan tajaajilu hedduu waaqayyo na gargaaree wantoota garaagaraa ribaayibalii gurguddaa karaa faarfannaa jiran wantoota garaagaraa kaasuudhaan ijoolleen tokko baachii keenya irra jiran yookaan namoonni beekan tokko hin dubbatu dandeettii waaqayyootiin karaa barumsaas karaa hundumaatti waaqayyo nu gargaaree hedduu deemaa irra jira. Tajaajila kee keessatti akkamitti faarsaa jechuun kanatti jalqabde? Gooftaan si eebbisu.
tajaajila koo keessatti gara faarsaatti kan hin deeme tokkoffaa gara jalqabaatti egaa ijoollummaan jira. Anillee ture namani naannoo kana warra jiran faamiliin haadhi koo biyyi maazarii as naannoo Finfinnee sababa turte naannoo kana warra jiran ortodoksii turanii namoonni baay'een isaanii badaa gara gooftaa keessatti ijoollummaatti kaasee guddadhe osoo hin taane naannoo kutaa torbaa na yaadadha kutaa torba kutaa ja'a wanta akkasiittidha gara gooftaatti kan inni yeroo sanatti gooftaan naa galee otoo hin taane warra kootu dursaa gara gooftaa isaanis dhaqanii waaqayyoon akka fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii yeroo isaan itti fayyisan fudhatantu jira. Yennaa sanaa kaasee gara tajaajilaatti osoo hin taane garuma waldaa dhufuutti ture kan inni deebi'e. Isa booda keessa koo yeroo deemu yeroo waldaa dhaqu yeroo hundumaa kan faarfachuu qabu callisee moo nan faarfadhan ture mana keessa nan deema. Haadhi koollee nunneen jechuun baay'ee jaalladhaani isheen mana keessa faa gaafa calluma dheefaa faarfadhu. Maaliif faarfannaa namaa balleessita faa naan jettee dur natti qoosti turte mana keessa. Warri koommoo baay'ee maqaa gooftaatti jechuun tajaajiltootadha. Saatii dhufanirraa yeroo dhufanirraa kaasanii hedduu waaqayyotti jabaatanii hedduu nus gara gooftaatti akka guddannu nu godhanii baay'ee dhamaatii guddaadha kan isaan irratti investu godhanii yaada wantoota garaagaraa karooruu isaanii karaa waan hundumaatiin stiilarra dhaabachuu koo fi wanta garaagaraa fi maatii koo abbaa koo wajjin haadha koo nuunis baay'ee hedduu namoota jaalladhu jechuun namoota abbaa koo fi haadha koo hedduun jaalladhaani innaa isaanidha jechuun akka hiriyaatti itti dhiyaadhee gara tajaajilaatti illee akkamitti akka deemu qabu gorsa isaaniitiin jireenya isaanii irraa baruudhaan wantoota garaagaraatiin akkan gara gooftaatti guddadhu na godhanii. Maatii makeessi maatii makeessatti baay'ee jabeessan. Faarfannaa jalqaba barreessite yaadatta? Faarfannaa jalqaba barreesse eeyyenu na yaadadha. Arrarra taa'ee gaafa dubbadhu garuu faarfadhu garuu yeroo sanatti deebi'ee waa'een faarfannaa maalummaan faarfannaa gaafa naa galu hedduun ajaa'ibsiifadha beektaa faarfannicha. Meerraa faarfannicha mi yaadachiisa? Yeroo sanatti sittiin faarfannaa waa'ee gaddaa waa'ee maaliin beeku gadda keessa osoo hin darbii waa'ee gaddaan barreessa jireenyi tokko jireenya hamaan tokko tun hin argatiin waama garaagaraa nan barreessan ture faarfannaa sana keessa maal jedha beektaa faarfannaan hin jalqaba nama gatamaa kan dagatame barri koo hunduu boo'ichaan darbee akkas jedhee akka kanaatti itti buboo jechuudha hedduu isaa yoo yaadate. Mudannoo yeroon si arguuf jedhe keessatti mudannoowwan garaagaraa namoota gaggaafachaan ture. Kwaayirii keessatti yeroo tokko ganaman kee jettee guyyaafattee kaatee dhalmee haala sana nu taphachiisme. Wanta kana jechuun baay'ee wanta dubbachuun barbaanne ijoolleen hedduu wanta natti kolfanidha. Halkan tokko feeloshiippii Elroy jedhamu jira kwaayirii keessa tajaajila turre. Ga'oo guddaan faas nutti laatame wanta garaagaraa faarfannaa kanaan tajaajila turre. Na yaadadhaa 11 12 yeroo baradhu Naqqamteetti ture. Barumsa qophaa'inaatti feeloshiippii Elroy jedhamu iddoo bakka feeloshiippii nama jajjabeessu ture. Achi keessatti adaarii kan bullu yeroo baay'ee warri koree fi warri worshiippitiin guyyaa baay'ee guyyaa hedduu kan nuti fayyadamnu jimaatarra ture. Jimaata halkanii baay'ee amma sa'aatii 12tti kadhannaa'uun tureera worshiippiin tureera. Sagantaan isaa immoo kan koree fi kan worshiippitii qofa ture. Kanaafi sagantaan mana barumsichaa immoo kan inni jiru kan kwaayirii ganama sa'aatii 4 gaafa sanbata dura sa'a 4 irraa jalqaba ture. Sa'a 4 irraa gaafa eegalutti dirqama sa'a 4 dhaquun qaba. Sagalgalaas immoo buluun qaban ture. Isa bulee kee sa'a 12 gara manaatti deebi'ee rafee ani gara achitti deebi'uun qaban ture sa'aatii 4tti. Amma sa'aatii 4tti rafee ganama 12 galee rafee sa'aatii 4tti achi deebi'uun qaban ture. Alaarmii kan hin guuttadhu immoo yeroo koo akka kan warra faranjootaatti ture. Akka warra faranjootaatti hin guuttadha. Achitti haaluma kanaanii bakka rafee maal jedhee boqodhee halkan bakka achitti bilbila wayii bilbilama. Bilbila wayiitu bilbilamaayyuu nan dammaqee of barii bakka erga rafeetii of barii dammaqeeni sana booda gaafan sa'aatii ilaalu sa'aatii ariifiin baay'ee gaarii rafeeyyuu sa'aatii ariifiin fayyadame jedheeni achirraa fuudhee sa'aatii gaafa ilaalu lamaa fi wayiidha sa'aatiin lamaaf midhaamneedhaayyuu okkee sa'aatii ariifii danda'amu ganaa ijoolleen jalqabu qassiree wookii gochaa dadhabbii gosa ofirraa gadhiisisaa deemeen dhaqee achi ga'ee aduun isaan gubatu leeshuma sa'aatii lamaa tokkos baansiyaa dhaqeen achi ga'a naannoo
naannoo waldaa sanaa gaafa naqu dur ijoolleen sa'aatii lama dursa fa'u dhufanii achi fa'aa turu turan. Gaafa naqu nam tokko hin jiru. Waardiyaa waldaa sanaan gaafa waldaa maaneetii sana. Ijoolleen eessa dhaqanii ijoolleen maaliif hin dhufnee jedha. Achi booda ijoollee maalii abbeen koos takka maal sagantaa qabdu ammas deebitanii naan jedha. Maal sagantaa maalii qabna aadaa ari'uu galgala bullee irraa ammas sagantaa maalii reessuma durii jira kan sagantaa wayidilee isa durii isa sa'a afurii kan kwaayerii jiran jedhan. Achi natti kolfee callisee mollite. Ammas nan eega ol baanii iddootti wal eegan tokko jirti suuqii wayii jallee naannoo waldaa maanuweelii naannoo ugaaganii dudduuba kan jedhamu jira hoteela ugaaganii. Achi teenyeetu naannoo sanatti wal eegna ture. Nan taa'aa hinumaan isaa hin eega dhufuu didan sa'aatiin afuriin darbe. Sa'aatii afuriin inni lakkaa'aadha 10 ta'eera. Ani hin beeku inni lamaan jechaa ture isa 8dha. Sana booda numan eegan achi galgala sababa nadaarii bulee fi saatichi wal na jiraadha. Dubartii isheen suuqii sana nagaddu maalee gidaa naan jette sanyii maalee gaarta naannoo kanaatii naan jette maqaa masoo kootiin zareetti namatti zaree maalee gidaa siiti amma ijoolleen ganama dhufanii deebi'anii sagantaa qabdu amma sana ganama maalii dhufanii maal sa'aatii afuritti dhufanii turanii maal sa'aatiin horeef afur ta'aaraatiin jedhan maal sa'aatiin akkuma koo waaree keessaati sa'aatii 10 ta'eeraatti dhiyaa'eera maal taate naan jedhanii mucaan kun maal ta'eera inni natti kolfu. Ani dhuguma yuumaan ta'ee gaafadha. Achi ammas nama biraa sa'aatiin gaafadha. Sa'aatii 10 akkas ta'eera naan jedha. Bakka hedduu jechuun waan jiru wallaale. Bakka baay'ee guyyaan itti hamma kana jechuun halkarra fuudhiisuuni hamma kana namarratti miidhageessaa guyyaan amma mar'aatti ofitti kolfuu fi namni illee iddoo akka dhaga'u baay'ee barbaada. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin keenya ammallee faarfataa sanyii abajjee wajjin goonuu itti fufaa. Eessayyuu hin deeminaa turtiin keessan televezyiinii maa wajjin haa ta'u. Mee sanyii waa'ee aadaadhaan waaqayyoon waaqessuu irratti faarfattoota hedduu ilaalcha isaan kanaaf qabanii akkasumas namoota ogeessota macaafa qulqulluu baay'ee isaanii hin gaafanna namoota aadaa isaanii hubannoo akka godhatanii fi amantii fi aadaan walitti dhufeenya isaaf garaagarummaa isaa saba keenyaaf baay'ee ibsaa jirra. Sagantaan keenyas xiyyeeffatee kan inni hojjetu dhimma kana irrattidha. Maal jettaati? Gaaffii gaariidha. Ani waa'ee aadaa ofiitiin waaqayyoon faarsu waan hundumtuu kan nuti dhalannee naannoo aadaa fi barmaata naannoo keenya jiran irraa kan ka'e naannooma sanarraa kan guddannee har'arraa isa odeessinu kanarra kan geenye. Kana jechuun akka wangeelaattis immoo baayibilkaalii yoo ilaalle wantoonni garaagaraa jiru. Sabni Israa'el yeroo dur turanitti bara duriitti aadaa isaaniitiinidha afaan isaaniitiinidha kan isaan waaqayyoo waaqeffatan. Aadaa sana keessatti tariitii waa'ee aadaa isaanii waa'ee uffata isaanii waan beeknu hin qabnu. Wanta kaa'ame namoonni teoloojii wantoota garaagaraa namoonni akkas baratanii waan akkasii irratti ogeessa ogummaa akkasiitiin hedduu qoratanii waan akkasii nutti himuu danda'u nu gargaarudha yaada wanta akkasii yoo qoran. Kana jechuun aadaa Israa'el keessatti amma faarfannaan isaanii baay'een isaa diyaatoonikiidha kan isaanii. Aadaama sanaanidha. Har'a yoon faarfannannee diyaatoonikii isaanii nuti jechuu dadhabna hin dandeenyu. Kanaaf tireeningii hedduu nu gaafata. Garuu gara aadaa keenyaatti immoo waaqayyoon kan isaanii dhiisnee kanuma keenyaan waaqayyoon faarfanna yoo inni baay'ee nu salphata. Kana jechuun namni hundumtuu aadaa isaatiin waaqayyoon kabajuun hedduu bakka wanta kana jechiisu natti hin fakkaatu. Ani ilaalcha gaariidha deeyyaadha. Maaliif iddoo jiraattu gaafa kabajudha waaqayyoon kan kabaju. Wanta keessa jiraattu wanta uffattu naannoo kee namoota naannoo kee jiran gaafa kabajudha. Kanatti waaqayyo isa guddaa ta'ee isa hafuuraan qofa isa beektu sana guddummaa isaa immoo wantoota inni godhuun isa beektu sana kanatti kabaju naannoo kee wantoota jiran gaafa beektudha. Kana jechuun aadaa kee beekuu qabdaa, safuu kee beekuu qabdaa. Sabni waaqayyoon beekanii safuu naannoo isaanii illee beeku. Aadaa naannoo isaanii illee beeku. Kana jechuun namoonni keenya naannoon keenya aadaan isaan ittiin jiraatanii aadaa ciiggaasisaa tokko iyyuu qabu. Keessumaa aadaan keenya aadaa kan jedhu aadaa ciiggaasisaa fi aadaa gadheedha. Dhugu tokko aadaan irratti jibbuun qabu aadaa keenya keessa. Maaliif yoo uffata keenya ilaalte uffata miidhagaa qabna, uffata nama leeyyaasisu hin qabnu, uffata yoo ijoollee shamarranii keenya ilaalte uffanni isaan uffatan uffanni aadaan jiru uffanni aadaa sirriin inni jalqabaa. Inni baay'een nuti inni sirriinsa uffata goda ga'u uffata safuu beeksisu uffata baay'ee harka guutu dhaqna isaanii akka kanaatti mul'isne wanta akkas akkasiidha aadaa keenya keessatti. Kana jechuun immoo namni kamillee haal dubbiin ijaan galteedha miti Oromoo. Dubbiin ijaan galte jechuun aadaan keenya ijumaan gaafa laaltu illee uffanni isaas haalumtatti ilaaltu aadaan nuti keessatti guddanne wantoonni tokko tokko aadaan Oromoo baay'ee aadaa si fudhatuu fi aadaa si simatu hedduunsaa aadaa siin ofirraa dhiibu miti.
Kanaaf aadaa keenyaanii faarsuu yookaan aadaa keenyaa fi amantii keenya wal bukkee qabnee immoo yeroo laallu ani gara faarfannaa irratti jechuun sababaan faarfadhuu fi gara aadaaf gara faarfannaa kana wal bukkee qabee gaafa inni ilaalu waa'ee amantii keessatti jechuudha. Faarfannaanis waaqayyoon faarfanna. Garuu kan nuti faarfachuu qabnu akka aadaa keenyaatti afaan beeknu. Maaliif aadaan tokko afaan mataasaa qaba. Uummanni tokko afaan mataasaa aadaa mataasaa qaba. Kan keessatti Oromoon immoo aadaa mataasaa qaba, afaan mataasaa qaba. Afaan kanaan immoo waaqayyoon jajachuu, aadaa sanaan immoo waaqayyoon jajachuu, waaqayyoon waaqessuu hin danda'a. Maaliif waaqa tolfamaa waaqeffatu qabu. Waaqa guddaa sana waaqessa. Waaqni inni nuti waaqessinu sun immoo waaqa isa dur turedha. Abboonni keenya illee warri waa'ee wangeelaa hin beekne duriitti baroota bara amma diimokiraasii hin dhumne kana bara abbaa gadaa keessatti illee waaqa guddicha jedhanii tura kan waaqayyoon waaqeffatan malee waaqa isa kana xiqqeessanii waaqa biraamni kan isaan waaqessatan. Waaqayyuma waaqa guddicha isa jedhu sanan. Kun immoo dhaloota wangeelli kun nu bira ga'ee dur Oromoota warra jedhamnu amma garuu warra fira waaqayyoo taanedha nuti. Kanaaf immoo fira waaqayyoo ta'uu keenya aadaa keenya kabajne aadaa keenyaanii amantii keenya wajjin wal duukaa deemsisuu qabna. Garuu immoo yeroon kana isin jedhu takka aadaa jedhamee wantootni gara wangeela wajjin war morman tokko jiraachuu hin danda'u. Inni ilaalcha namootaatti haala garaagaraatti namoota ammallee namni kana jedhee wanta irra hin geenyedha namoonni hedduun. Jechuun ani xiqqaadha afaan ittiin yookaan sammuun ittiin kana bira ga'ee akkana jedhu qaba. Hamma naaf galetti jechuun jira. Garuu isa kana keessatti hamma naaf galetti immoo aadaa kootii waaqayyoo waaqessuu amantii koo wajjin wanti wal faalleessu jira yaadu. Iddoo aadaa koottis nan boona amantii koottis immoo wanta na dhowween qabu amma ammaatti tuma waaqessaa irra. Tole, egaan faarfataa sanyii ergaa dhimma aadaa keenya irratti nu dhaamteef guddaa galatoomi. Egaa akkuma ergaa kana nu dhaamteen mee faarfannaa mi'a tokko kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya keessaa jiraniif akka nu dabaltu abdiin qaba. Akkasumas cina keenyatti kan argamu ogeessa meeshaa muuziqaa Eeliyaas Biraanuu cina keenyatti argama. Eeliyaas Biraanuun ogeessa muuziqaa baay'ee jaallannuu fi kabajnudha. Dhiyeenya kana istuudiyoo banatee jira. Eeluu istuudiyoo kan jedhamu as naannoo Gullallee irraan gadee Abbabee Biqilaa Isteediyeemitti geessu irratti argama istuudiyoon isaa. Egaa Eeliyaas faarfannoota hedduu mimmiidhagoo hojjeteera. Quba isaa Waaqayyo eebbisee kanaani. Isaan keessaa faarfannaa Abrahaam Tarree hundumti keenya yuutuubii irraa hedduutti gammannee ilaallee itti fayyadamaa jirru. Isinis beektan nutis beennu Samii Banamaa kan jedhamu kan qindeessee muuziqeessaa keenya Eeliyaas Biraanuudha. Mee Eeliyaas Biraanuu wajjin sanyiin faarfannaa miidhagaa tokko isinii dhiyeessaa. Turtiin keessan televezyiinii maa wajjin haa ta'u. Isodannu, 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 isodannu. Galaanni guutee yoo nama nyaate laftis tarsee yoo lilliqimse. Galaanni guutee yoo nama nyaate laftis tarsee yoo lilliqimse. Galaanni guutee yoo nama nyaate laftis tarsee yoo lilliqimse. Kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Kan nu tiksu Yesuus kan nu eegu kan nu baasu kan nu galchu kan nu tiksu kan nu baasu kan nu galchu kan nu baasu kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Hallelujah. Kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Kan nu tiksu tiksee jabaa qabna maaliif dhiphannaa? Kan nu tiksu
kan nu eegu kan nu baasu kan nu galchu kan nu tiksu kan nu baasu kan nu galchu ganama gaafa baane kakuu guddaa qabna laga gamatti ceene kan bu'ee bataana haalli kamuu nu dhiibee nu buqqisuu hin danda'u eenyuyyuu nutti naafees kaayyoo isaa galmaan ga'u ganama gaafa baane kakuu guddaa qabna laga gamatti ceene kan bu'ee bataana haalli kamuu nu dhiibee nu buqqisuu hin danda'u eenyuyyuu nutti naafees kaayyoo isaa galmaan ga'u ganama gaafa baane kakuu guddaa qabna laga gamatti ceene kan bu'ee bataana haalli kamuu nu dhiibee nu buqqisuu hin danda'u eenyuyyuu nutti naafees kaayyoo isaa galmaan ga'u ganama gaafa baane kakuu guddaa qabna laga gamatti ceene kan bu'ee bataana haalli kamuu nu dhiibee nu buqqisuu hin danda'u eenyuyyuu nutti naafees kaayyoo isaa galmaan ga'u ulfina caalu jira kabaja caalu jira waaqa abbaa keenya bira yesuus nu waliin jira kabaja caalu jira ulfina caalu jira waaqa abbaa keenya bira yesuus nu waliin jira kabaja caalu jira ulfina caalu jira waaqa abbaa keenya bira yesuus nu waliin jira jiranu kan nu qophaa'ee kan nu murtaa'ee eenyu nagarree kan bira hin geenye kan nu murtaa'ee kan nu qophaa'ee eenyu nagarree kan bira hin geenye kan nu qophaa'ee kan nu murtaa'ee eenyu nagarree kan bira hin geenye kabaja caalu jira ulfina caalu jira waaqa abbaa keenya bira yesuus nu waliin jira kabaja caalu jira ulfina caalu jira waaqa abbaa keenya bira yesuus nu waliin jira jiranu kan nu qophaa'ee kan nu murtaa'ee eenyu nagarree kan bira hin geenye kan nu murtaa'ee kan nu qophaa'ee eenyu nagarree kan bira hin geenye nuti takaawa waanu haala yeroo ilaalle nurraati molkamu abdiin nuuf kenname nuti takaawa waanu wanta yeroo ilaalle nurraati molkamu abdiin nuuf kenname nuti takaawa waanu haala yeroo ilaalle nurraati molkamu abdiin nuuf kenname kakuu qabna abdii qabna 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 hallelujah kabajamtoota daawwattoota keenya biyya alaaf biyya keessaa jirtanii faarfannaa sanyiitti akka isin eebbifamtan abdii guddaan isin irraa qaba. Mee sanyiigaa warra uffata aadaa Oromoo kan qaalluuti amma kanaan dura waa'ee faarfannaa aadaa Oromoo nutti himteetta. Uffanni aadaa Oromoo fi shubbisni aadaa Oromoo immoo kan qaalluuti. Shubbisii kan Oromoo kuni kan sirbaati. Uffanni isaan immoo kuulli isaa kun illeetu nafin kan qaalluuti kan seexanaati. Inni kuni
waldaa waaqayyoo fi hin ta'u kan jedhaniif dhaamsa maalii qabdaati? Amma ammaatti egaa waaqayyo maan ittiin waaqeffachaa irra nurraayyeen baane sagantaa miidhagaa fi sagantaa gurguddaa hedduu irratti unuyyutiiti namoonni gurguddooni namoonnumti jechuun namoonnumti maachurri ta'an wangeela kana irratti aarsaa hedduu kaffalanii bara duriitti kaasanii jiraatanii bara duriitti kaasanii jiranii amma irraattis wangeela labsaa jiranii unni kaleessa dheengadda dhufuu dandeenya tariitii waan akkasii beekuu dhiisuu dandeenya garuu isa dhufnee kaane immoo uffannaa isayyuu sagantoota babbareedoof sagantoota gurguddoo akka kanaatti miidhagnee kunoo ittiin faayamni bareedne akka kanaatti jira kan nuti waaqeffannu immoo kanaanii waaqayyoon nu keessaa immoo iyyee hin baane amma irraatti afurri hamaan immoo iyyee ba'a afurri hamaan immoo bakka itti waaqayyo waaqeffamu yookaan bakka itti waaqayyo namoota isaa barbaade walitti qabatu mana waaqayyo keessaa dhimma hin qabu maal hojjeta naannoo sanaatiin kanaaf ani isa kanatti mormaa isaadha dee yaada jechuun waa biraa osoo hin taane bakka kunis sirrii miti maaliif ilaalchan uffatarraa qabu waaqayyoon hin madaalu ilaalchanii aadaa koorraa qabu waaqayyoon hin madaalu aadaan koo iddoo isaatti waaqayyo iddoo isaatti kabajamee ma jiraata waaqayyo immoo hafuura qulqulluu fi hafuura nagaa isa qabu sanadha hafuura nagaa biraa immoo hafuurri qaalluu wanta itti dhufee dhaabatu nuuf hin qabu kana jechuun immoo aadaan keenya kana miti ammoo aadaan Oromoo gurguddatee hamma addunyaa irratti beekamutti afaan keenyaanii kunoo aadaa keenyaanii uffata akkas mimmiidhaguun hedduu diizaayineroonni keenya illee nu baay'atanii hedduu ittiin baay'ee bakka isaatiitti ajaa'ibsiifachaa jirrudha. Durii Oromoon faaya miidhagina akkasii qaba jennee amma yaadnutti kan nu geessise. Kana jechuun immoo waldoota garaagaraa iddoo garaagaraa waldaa afaan Oromoo keessatti qofa osoo hin taane waldoota garaagaraa waldoota loqoda garaagaraatiin qooqa garaagaraatiin waaqeffatan hedduu keessatti illee akkasuma jira. Kanaaf yeroo kanatti immoo amma anaaf haaraadha jedhee yaada hin beekuyyuu kana akkanaatti ni ilaalchi koo kana ibsee jabaan kee. Guddaa galatoomii egaa gamanumaan akkuma ati kaastee uffati aadaa naannoo keenya ammayyaa'ee jira. Keessattuu yeroo ammaa kana diizaayineroota hedduu jira. Nuun illee akka kanatti miidhagsitee bakka kanatti akka argamnu kan nu gootee mana uffata aadaa seenaati. Yeroo hundumaa ispoonsara taatee kan na cinaa dhaabbatu sagantaa koo kanaaf manni uffata aadaa seenaa kun egaa kan inni argamu irraan gadee Giruum hospitaalitti geessu naannoo Gullallee Raas Haayiluu Fuulleetti argamu. Mee mudannoo keenya kan biraatti dabarraa mudannoo ani odeeffadhee waa'ee qormaataa wajjin wal qabatee maaltu si mudate mee mudannoon kee kan kee baay'een isaa gama faarfannaa fi gama barumsaatiin gadi ta'e mudannicha kana akkuma sitti mudannoo yeroo baay'ee ijoolleen qoosa garaagaraa ittiin walitti qoosu waan ta'eef inni maddu achumatti hin qabadde tursa yeroo hedduu garuu arragaa yoo kolfanis nattaa kolfan nan dubbadha maaltu ta'e gaaf tokko ani iddoo lama baradha sitti miidhagaa Wallaggaa Yuunivarsiitii Injiinaringii Rigulaariimoo baradha ni'umoo naayitii galgalarraa sa'a 12 eegalee galgalarraa nan baradhan ture maayisiidhaani maaltu ta'a amma galgalaatti baradheenii baay'een san yeroo sana qormaanni lamaan isaa walirra na jalaa yerootti bu'ee ture. Faayinaalii achiis qoramaan jira naayitii irratti asiis regulaarii irratti faayinaalii qoramaan ture. Faayinaalii asii qoramee isa godaa odeeffannoo ijoolleen waliin ga'anii nageenya. Qormaanni inni godaa inni niiw jenereeshinii inni galgalarra baradhu guyyaa itti darbee ture. Ani guyyaa masaaraarra qabadheen isa kana qorameen isa achi dhaqachaa jira. Koorsiin nuti guyyicharra qoramnu koorsii warri waggaa lammaffaas waggaa tokkoffaanis hundumtuu warri naayitiirra jiranii qoraman ture. Sana booda maaltu ta'a ani Wallaggaa Yuunivarsiitiidha. Qormaata koo qorameeni taaksii qabadhee sa'aatiin yeroo bakka baay'ee sababa natti deeme fiigichaan hin dhaqee kilaasii gala. Gaafan kilaasii galu barcuma tokkotu jalqabarra teessee jirti duwwaadha. Barsiisaa sana barsiisu sanatu barsiisaa ikoonomiksii yeroo sanarraa ikoonomiksii nu laatu ture. Barsiisaa ikoonomiksii nu barsiisu ture. Inni achuma dhaabatee akkas gara jalqabaarra akkas galagalee dhaabatee ture. Sana booda warri waggaa tokkoffaa galanii ikoonomiksii qoramaa turan. Guyyicharra warri waggaa tokkoffaaf lammaffaa sadaffaa sin qoramu siin jedheera. Ani waggaa lammaffaarra sadaffaarra jira. Lammaffaa sadaffaa waan akkasiidha. Achi dhaqee ol lixee gaafanii qoramuu dhaquu mucaa duraanii drooppii godhee ture mucichi kilaasii keenya jalqabarra taa'ee jira. Inni baachii keenya dhaan wajjin waggaa lammaffaadha malee isaanii wajjin hin turre.
isuman argeen isan naqu maal natti guyyeera waan ta'eef barattoota warra jiran hin ilaalle isuman argee dhaqee madduu argadheeni dhaqee taa inni suni dirooppii godhamee qoramaara ani dura qoramee darbeera qormaaticha waggaa tokkoffaa keessa naqee gale gaafa waggaa tokkoffaa keessa naqee galu barsiisaan qormaata naaf fide barumsa sana sababan beekuu fi maalinni kan waggaa tokkoffaa keessaa nuuf fide jedhumani callisee mun qorama callisee mun babarriiseetti bakka wanta bebbeeku deddeebisee maal jedhee itti laadhee gaafan ba'u barsiisichi dhibamee taa'ee adii dirooppis jettee irratti hin guunnee naan jedha kan maaliin jedhee guuta qormaata qoramee baa gaafa jedhu ijoolleen hundumtuu fuula haaraadha isa kana qofatu ana biraatti itti dudduubatta beetu dirooppii godhee ture isatu qoramaa haara ture achi gaafa naqee dirooppii godhee isa turee fi adii godhee isa qoramaa jiran dhaqee gaafa naqee achiittis ijoollee warra kan ilaalu ijoollee waggaa tokkoffaa wajjin kan waggaa tokkoffaan gadi deebi'ee qorame. Erga qoramee bitee booda ijoolleen qormaaticha isan qoramuu sanarra qorame kana boriin qoraman ture. Achi mudannoo ijoolleen kilaasii keessatti achi waraabata inni itti kolfan hedduun isaanii kara waldaas kara garaagaraa iddoo garaagaraatti ol beekna waan ta'eef na beeku ijoollee baay'ee natti kolfanii qormaata dhiisanii barsiisichillee amma kolfa qabachuu dadhabu. Waan hin jedhu wallaalle isa yoo achiiti qormaatan qabadee fixee xumuree maal jedhee dafee ni xumuree baa fiigichaan musi gaafa dhugaa kun akkasin ta'e baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Mee dhuma irratti ergaa an qabdu maaltu jira amma televezyiinii mo'agaa saba hedduutu daawwata namoota Oromoo miiliyoonata hedduudhaan lakkaa'amantu televezyiinii jaallatamaadha daawwachuu irratti argamu. Mee dhaamsa maalii qabdaati? Waaqayyo sin eebbisuun jedha televezyiinii mo'a karaa afaan Oromoo guddisuuttis ta'u karaa wangeela hojjechuuttis ta'u isa dhugaa akka waldaa ministirii tokko ta'uun isaanii namoota humna hin qabne namoota hedduullee akkasumas immoo tajaajiltoota nuti jaallannu hedduu ergaa ganamaarraa kaasee hamma yoomillee kan hin nuffamne hamma yoomittillee kan hin nuffamne hamma galgalaattillee hamma yoomitti kan teenyee ilaallu irra deddeebineellee kan ilaallu televezyiinii mo'a hedduu kan jaallannu. Dhugaa baay'ee jechuun akkasumas luba Dr. Gammachiisinis hedduun galateeffadha maaliif aadaa koon guddisaa saba koofiin akka kana afaan saba koon guddisadhani akka kanaatti illee isaanillee hedduu saba isaanii bira dhaabachuudhaan warra akka kanaatti gumaacha guddaa saba isaaniif godhani isa dhugaa hedduun galateeffadha kana taansuudhaan ergaan dhumaan hin qabu akkasuma amma kana miidiyaan illee isiniif faarfattoota keenyaaf karaa wangeelli itti labsamuuf akka kanaatti banaa erga ta'eeti. Ijoolleen afaan Oromoo keenya wanta gurguddaa wantoota hedduu hojjechuu hin dandeenya. Isa dhugaa dhaamsa kooti. Kanaaf jecha immoo hundumti keenya wantoota hojjechuu qabnu karaa miidiyaatti agarsiifannu illee qabna jechuudha. Dur namoonni nu dura turan faarfattoonni nu dura turanii faarfannaan isaanii naannoo isaan turanitti dhaga'amee hafa ture. Ammallee faarfannaa sana TV mo'aaf laachuudhaan akkasuma dhufanii namoonni hedduun ilaalcha isaanii geeddaranii akka isaan ilaalanii namoota hedduu bira ga'u. Baay'ee faarfannaa gaafa faarfannaa nuu kennu Waaqayyo akka ittiin isa waaqeffannu malee akka nuti ittiin jira bara kana immoo famasii wanta jedhamu tokkotu guutee jiran jira hafuura kana faarfattoota keenya irraas haa ta'u namoota wanta akkasii jedhan irraas hacaboodhe malee Waaqayyoon irratti anarraallee yoo ta'e jechuudha gad of deebisuun jiraate isa dhugumaa Waaqayyoon mul'isu malee of mul'isuu otoo hin taane isa dhugaa jira mini bakka isa kaan dhiisnee wantoota garaagaraa dhiisnee karatti wangeela hojjennu kunoo balbala guddaa jira kanaafi dhaamsiin qabu hundumti keenya wantoota hojjechuu qabnu kam hojjechuu dandeenyu karaa wangeelaa karaa kam irratti hojjechuu hin dandeenyu amma miidiyaa hedduu qabna bakka kun akka kanaatti Waaqayyo nu gargaaree akka kanaatti jechuudha kan jechuun akka nuti callisnee teenyu kana gaafa ta'u faarfattoota keenyaaf immoo dhaamsi guddaan ani qabu faarfattoonni keenya isa dhugaa hedduu hojjechuu hin danda'u afaan keenya afaan saba guddaa ta'e erga silaatiin waa'ee afaan kanaa nan dubbadha maaliif eenyummaan keessaatii karaa amantii keessa karaa maalis yoo ba'e baay'ee guddaadha maaliif Waaqayyoos namoota konfiidensii qabanii ofii isaanii irratti amantii isaanii irratti jireenya isaanii irratti eenyummaa isaanii irratti aadaa isaanii irratti amantii isaanii dabalatee namoota akkasii barbaada Waaqayyo. Kanaafi amantii keenya afaan keenyaan illee iddoo hedduu Oromoonni iddoo hedduu jiru Keeniyaa keessatti afaan Oromoon hedduu dubbatamu. Waan biraa miti akka afaan isaanii tokko ta'e akkasitti dubbatamu. Iddoo garaagaraatti afaan Oromoon iddoo garaagaraatti hedduu dubbatamu. Naannoonni isteetota inni keessa hin jirre biyyoota ardii kana keessa hin jirre jiru afaan Oromoo namoonni hedduun jiru afaan kana kan dhaga'an. Kana hojjechuuf immoo afaan kana wantoota garaagaraa dhaga'uu qabna. Namoota naannoo amma fakkeenyaaf afaan Afrikaa keessa jiran keessa argachuuf afaan keenyaan istaayilii Afrikaatiin afaan keenyaan hojjechuu hin dandeenya. Aadaa keenyaan immoo aadaama keenya kanaan immoo aadaa hedduu qabna.
Aadota kana inni dubbachuu hin dandeenya afaan Oromoo keessa. Aadaa hedduu aadaan tokko kana kan jiru. Diyaatoonikiin illee afaan Oromoo keessa jira. Hararii naannoo Hararii naannoo Harar namoonni jiraatan diyaatoonikiin afaan isaa naannoo sanatti akkasuma gara Oromootti gaafachas deemu. Diyaatoonikiin naannoo sana jira. Diyaatoonikiin qabuun afaan Oromoo keenya qaba. Kara kanaas karoota hedduu karoota mul'achuu qabnu hedduu jira. Namoonni keenya hojjechuu qabna. Afaan keenyaan wanti hin hojjetamne tokko hin jiru. Kanaaf baay'ee cinnee vookaalii garaagaraa hojjechuudhaan namoota garaagaraa duratti sagalee miidhagaa qabanne maaliif Waaqayyo nurraatii wanti inni barbaadu wanta miidhagaa tokko mootiin tokko gaafa sanarraa mootiin ta'e tokko gaafa walgahii tokko seenuuf jedhu yookaan qophii tokko seenuuf jedhu wanta miidhagaa tokko naannoo sanatti illee namni dhiyaatu yookaan weellisaan achirratti dhiyaatu waltajjii sanarratti weellisaa hedduu beekamaa ta'ee fi weellisaa hedduu loqonni isaa qoomni isaa waan hundumtuu namaaf galuudha kan filatamee dhiyaataa jechuudha. Mootii keenya mootii isa guddaa ta'ee fi mootii waaqaaf lafa isa uume kan otoo lafti hin uumamin otoo waan tokko illee jiraatin isa ture kanaaf immoo maaltu dhiyaatannee gaafa yaadnu loqora keenyaan qooqa keenyaan wanta hojjechuu dandeenyu vookaalii isa jedhamu hojjennee wantoota bira hin geenye hedduu qabna. Amaanee halkanii guyyaa irratti hojjennee waaqayyoon wanta dandeenyu faarfannaadhaan haa ta'u. Wantoota akkasii gara faarfannaa irratti inni kan naannoo kana irratti faarfattoonni jiran otoo hojjettanii hedduu isa dhugaa waaqayyo irra darbee namoonni illee gara faarfannicha sanaanii gara gooftaatti dhufan hedduutu utuu isin hin dubbatiin ganaa lagana. Kana malee immoo wanti jechuu barbaadu isa dhugaa faarfannaan keenya hafuura yoo qabaate maaliif faarfannaan bara kana obboloota koo hedduu jira guyyaa guyyaatti ba'a. Faarfannaan torbee tokko caalaa isin keessa turu hin jiru. Faarfannaan torbee tokko caalaa jireenya namaa irratti hojjetu hin jiru. Garuu darbee akka hojjetu faarfannaan keenya kadhannaa qabaate akkasumas immoo namoota akkasuma paastorootas ta'uu danda'u qeessotas ta'uu danda'u namoota garaagaraa naannoo keessan jiran namoota wangeelaawwota ta'uu danda'u abbaa hafuuraa keessan mariisistanii baayibilkaalii wanta ta'e otoo faarfanneen jira dhaamsiin qabu kanadha. Faarfattoota afaan Oromoo jabaadhaa ammayyuu abdii guddaatu isin fuuldura jira. Abdii hedduu qabna waan baay'ee hojjechuu hin dandeenya anarraa ka'e. Gooftaan si eebbisu. Egaa sanyii abajjee guddaa si galateeffannaa yeroo keerraa murtee waamicha koo kabajjee iddoo kanatti dhuftee sagantaa kana fakkaatuuf turtii kana fakkaatu na wajjin turuu keef Waaqayyo si haa eebbisu jedha. Akkasumas obboleessa koo qindeessaa muuziqaa Eeliyaas Biraanuu Waaqayyo si haa eebbisu jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan keenyaa inni torban kana fakkaata ture. Sagantaa keenya kana bakkaaf haala mijeessuudhaan kan sponsor godhanii torban lama walitti aansanii nu cina dhaabbatan abbaa qabeenyaa Naabeekii obbo Mulgeetaa kaasee guddisnee galateeffannaa akkasumas mana nyaataa Naabeekii nyaataaf dhugaatiidhaan bakka mijeessuudhaan kan nu bira dhaabatan baay'ee galateeffannaa. Lakkoofsi bilbilaa isaanii Duwwaa 9 bakki itti argamu isaanii Bullallee naannoo isteediyeemii Abbabee Biqilaa irra gadi buusuu irratti argamu. Yeroo cidhaatti yeroo qubeelaatti dhuftanii mana nyaataa kanarraa fayyadamuu dandeessu. Waaqayyo si haa eebbisu jedha. Akkasumas fuullee kootti kan argaman ogeessota kaameeraa Abdii Qalbeessaa akkasumas Fiqir Waayilee konkolaachisaa keenya Addisuu Badhaasoo irraa kee editara keenya Feeban Kumalaa anis qopheessaan sagantaa kana Henook Joorjin ture. Torbeen kun torbee gaarii isiniif haa ta'u jecha inni jalqabsiisee nu xumursiisee Kiristoos Yesuus galataa fudhatu. Torban gaarii. More